Ashamaar kafuunee kabajamtootaaf jalatamtoota keenya kun sagantaa tamsaas kallattiidha madda walaabuu YouTube channel fi akkasuma gama peejii madda walaabuu miidiyaatiin tokko ta'uudhaan wal gargaaruudhaan kan isin qophaa'u torbaanitti al tokko sagantaa addaati. Yengaa akkuma beekamu dursi addunyaa kana nageenya waan taateef irra deddeebi'uudhaan nageenya heddummeessina. Ummanni Oromoo ummata seenaa guddaa dachii Afrikaa tanaaf gumaachee addunyaa kanaafis sirna dimokiraasii arjoome akka ta'e hayyonni Oromoodhaa kallattiilee adda addaatiin yeroo dubbatantu mul'ata. Dubbachuu qofaa miti gochaanis agarsiisaa turan. Fakkeenyummaa dimokiraasii addunyaa kanaatiif kan ta'aa jirtu Ameerikaanis yeroo har'aa siitizina namaa kennitu kan ummata keenya Oromoorraa akka dhaalte seenaan tokko ni dubbata. Maarreegaa waa'ee ummata Oromoo isin barsiisuufi miti. Sagantaan koo kanarraa kan irratti fuulleffatu sagantaa tamsaas kallattii fuulleffannaa qabxiilee sadii irratti fuulleffatee yaaddota adda addaa kaasnee kan waliin ilaallu ta'a. Ani kan isin wajjin turu obboleessa keessan Falmataa Roorrooti gama madda walaabuu YouTube channel fi akkasuma gama madda walaabuu peejii keenyaan nu hordofaa isiniin jenna. Isaan maamila keenya taatan akkasuma immoo kallattii adda addaatiin yaadaan kallattii adda addaatiin nu ijaaruudhaaf yaada adda addaa koomentii adda addaa nuuf kennartan ammas irra deebuudhaan I want to say thank you guys galatoomaa isiniin jedha irran deebi'ee galatoomaa isiniin jedha ammas. Yengaa sagantaa kiyya har'aatti hoggaan deebi'u yookaan immoo sagantaa koo har'aatti hoggaan isin deebisu qabxiilee sadiin akkas qabadhee dhiyaadheen jira. Qabxiilee sadiin keessaa tokko waa'ee dargaggeessa gameessa dacheen Baalee Oromoof gumaachite umrii ijoollummaa isaa qacaleedhaan osoo Oromiyaallee ilaaleen quufin osoma Finfinneellee keessa hin burraaqin osoma Baaleen hin daawwatin biyya dhalootaa isaa keessa garmaamee umrii ijoollummaa isaatiin sadarkaa barnootaa adda addaa viijinii isaa yookaan mul'ata isaa kan hin argin dargaggeessaa yookaan qeerroo qacalee Awwal Abdurroo Oktoobar 21 yaadatamee oolee jira. Keessaayyuu dhalattoonni godinichaa fi akkasuma ilmaan Oromoodhaa kanneen kallattiilee adda addaatiin gaddaa isaanitti dhagahame Oktoobar 11 guyyaa har'aa bara 2020 kan irratti raawwatan qacalee lafaa dhufaa jiru. Awwal Abdurroo irratti fuulleffatee ergaalee adda addaa gama waatsaappii akkasuma gama telegiraamaa fi iddoolee gama meeshaalee sabquunnamtii adda addaatiin gurra keenya ga'e gurra sin buufna. Duraan dursinee akka madda walaabuu miidiyaatti obboleewwan keenya kanneen jajjabinaa fi akkasuma ilma qacalee lafaa dhufaa jiru badii tokko malee lubbuun isaa wareegame Awwal Abdurrootiif guyyaa har'aa Oktoobar 11 bara 2021 turtii waggaa tokkoon booda yaadattanii hadhantan yaaddoo keessan kallattii adda addaatiin ibsachaa ooltan ammas irra deebuudhaan galatoomaa isiniin jenna. Mee isaan keessaa hangan tokko maqaa isiniif kaasa. Hangaasaa Waadoo Afrikaa kibbaarraa akkas jedhe. Qacalee lafaa dhufaa jiru umrii ijoollummaa isaallee argee osoo ittiin hin quufin sirni biltsiginnaadhaa ijoollee lafaa dhufaa jirtu guyyaa tokkotti nam torbaan osoo imalaa jiran seenaa dabaa irratti raawwatan. Gochi kun ni darba seenaan garuu hin darbu. Kanaafuu ilmaan Oromoodhaa kanneen osoo haqa keessaniif falmachaa jirtan badii tokko malee addarra rukutamuudhaan lubbuun keessan darbe Awwal Abdurroodhaa bakka jirtutti jajjabina isaanii hawwaa isaaf immoo jaannataa ta'u jechuun barreesse Afrikaa kibbaarraa. Itti aansuudhaan hiriyaa isaa kan gaafsan wajjin bahan keessaayyuu yaadattanii yoo taate nam torbaa yookaan immoo ijoollee lakkoofsi isaanii 7 ga'utu hiriira isaa wajjin bahe. Isaan keessaa akka tasaa ta'e Awwal Abdurroodhaa diinaan booji'amee jira. Isaan keessaa hiriyaa isaaniitu barreesse Never give up jedha Oromiyaa irraa. Waliin baanee waliin hiriira gochuudhaaf sagalee tokkoon hidhamtoota Oromootiif sagalee taana jennee waliin mari'annee manaa baane. Osoo wajjin deemnu turtii daqiiqaa muraasaan booda nu biraa kuftees argine. Nutis hanga har'aatti abjuu nutti fakkaata. Sirni kun ni kufa garuu yaaddoon kee sammuu kiyya keessaa tasuma hin kufu yookaan hin badu. Awwal Abdurroo anaafsi waliin nyaan waliin dhugne har'a carraan godhee addaan nu baase rabbiin biratti namni si ajjeeses ta'e sirni kun akka hin milkoofne abdiin qaba. Qabsoo jalqabne itti fufna imaanaa kee tasumallee hin nyaannu yaada keenyas hin jijjiiru sirni har'aa kun ni kufa
warroonni gaafsan gocha sukaneessaa akka nurratti raawwatamuuf haala mijeessitan gaaf tokko seenaa jalaan baatan jechuudhaan gaddisaa ibsatee jira. Oromiyaarraa godina Baaleeti. Itti aansuudhaan Muhee Abdooti biyya Kuwait irraa yaada isaa koomentiidhaan kaa'atee jira. Akkasumas Nuriyaa USA irraa waan ilmaan Oromoodhaa gadda ibsatte sheer gochuudhaan jalatti imimmaan dhangalaasuudhaan mul'ifachaa turte gadda isin dhagahame. Abdii Huseen Kwaatar irraa badiin ijoollee sanii kana jennee wanni dubbannu tokko hin jiru. Tasas dhagaan darban keessaayyuu ijoollee kanneen hanga ajjeechaa yookaan tarkaanfii akkasirratti fudhatanii yoo reebanii yoo tuman ijoollee fooyya'uu dandeessu. Ijoollee gorsa namaatiin jijjiiramuu dandeessu. Maaltu rasaasa fidee dhaddacha dho'isuu ga'e jechuudhaan bifa gaafiitiin gaafate biyya Kwaatar irraa Abdii Huseen hedduun galatoom jennaan maqaa madda walaabuutiin. Itti aansuudhaan Fooziyaa biyya Dubaay irraa hedduu waan nama naasisuudha. Namni hedduunis du'ee jira. Qeerroo hedduunis wareegamee jira. Kan mucaa kanaa garuu baay'ee waan garaa nama nyaatu. Ijoollee lakkoofsi isaanii 5 hin geenye hiriira ba'anii turan. Garuu immootu humni raayyaa ittisa biyyaa akka diinaatti naannessee yeroo rasaasaan mataa keessa dha'u maal jechuudhaanis bifa gaafiitiin gaafatte. Dhumarrattis imimmaan kaawwattee jirti. Biyya Dubaay irraa hedduun galatoom jennaan. Misraa Muhammad Dubaay irraa isheenis waan hedduu nama gaddisiisuudha. Suuraa isaa kana yoo argu garaa kootu na bada. Qeerroon hedduun wareegaman kan mucaa kanaa adda jechuudhaan Awwal Abdurrootiif gadda qabdu ibsattee jirti. Biyya Dubaay irraa Leenci Zaahiraas Oromiyaa irraa gumaa kee gatii kee nin kafalla yoo rabbiin nu jiraachise jechuudhaan yaada isaa ibsateera. Waan hunda caalaa kan nama ajaa'ibsiisu qeerroon dambal kaleessa ibsa isaanii baafatanii jiran. Akkuma kaleessa isiniif ibsuuf yaalletti Awwal Abdurroo nuuf jecha wareegamtee nuuf jecha kuftee haqa qabsaa'ota Oromoo baasuudhaaf sagalee ta'uudhaaf hiriiraan yookaan immootu karaa iftooma ta'een sagalee keessan dhageessifachaa turtan. Wanti isin qunname garuu rasaasa yookaan immoo haleellaa diinaati. Jalaayis fiigdanii jirtan garuu sirni hammaataan kun fiigicha keessaniifis bakka hin laanne rasaasaan isin rukutee lubbuu keessan baasuuf dirqame. Awwal Abdurroo nuuf kuftee haqa keef ni falmanna jechuudhaan qabxii ejjannoos baasanii jiran qeerroon dabbal biyyarraa jechaadha. Mareegaa kan dhageeffachaa jirtan kun gama madda walaabuu YouTube chaanaalii fi miidiyaa keenya gama peejiitiin kan isin darbaa jirudha. Sagantaa tamsaas kallattii mee walaloo xinnoo isii jidduu buufnee walitti deebina. Aara galfannaan walitti deebina turtii gaarii isiniin jedha. Walaloo galfata ilmoo qilxuu. Walaloo galfata ilmoo qilxuu. Galfata ilmoo qilxuu. Irbuu leenjisoo diigaa galmaan gaatii jiruu halkanii guyyaa fiigaa galmaan gaatiin jiruu halkanii fi guyyaa fiigaa simbirri jala darbuu fuulletti arga leenjichi Oromiyaa guutuu keessaa babbaroode leencichi Oromiyaa guutuu keessaa babbaroode leencichi ilmaan hedduu horatee babal'ate akka odaa biyya isaa dhuunfataaraa gaaraatti hanga godaa biyya isaa dhuunfataaraa gaaraatti hanga godaa baateen biiftuun bilisaa ibsituun saba keenyaa gumaa baasaatii jiruu gootota dhabne beenyaa gumaa baasaatii jiruu gootota dhabne beenyaa qeerrottu qawwee kaasee bu'e faana jajjabee hojii dhabeetii miti gabrummaata dadhabee hojii dhabeetii miti gabrummaata dadhabee alagaaf lukkee diinaa adamseetuu camadaa alagaaf lukkee diinaa adamseetuu cagadaa biyyas bilisoomsee gammadeetuu ragadaa biyyas bilisoomsee gammadeetuu ragadaa Afrikaa keessan jiruu bilisummaan tolaanii leenjisanii eebbisanii akkas jedha waan tokkummaa Oromoo jabeessu jedha qabxiilee muraasa nuuf ergame keessaa
oromummaan boonuu jedha qabxiin tokkoffaadha. Itti aansuunis saba ofiitiin boonuu, ofitti boonuu, ofitti amanamummaa godhachuu, jaalala oromummaa qabachuu, cichoomanii kaayoo qabaachuu, ummata ofii biratti jaalatamummaa qabaachuu, ummata ofiitiif amanamaa ta'uu, kabajaa ofii qabaachuu, kabajaa saba ofii qabaachuu, bilisummaa mataa ofii qabaachuu, bilisummaa saba ofiif dhaabbachuu, seenaa dhugaa barachuu, dhaloota boodaa seenaa dhaalchisuu, heeraa fi seera oromtichaa tiiksuu, heeraa fi seera kabajuun ittiin bulu, waliif abboomamuu, walii dhagahuu, wal gorfachuu, dhugaa walii jala deemuu, dhugaa ummataa tiiksuu, haqa sabaa eeggachuu, angafaaf quxxisuun bakka waliif kennu, aantummaa ummataa qabaachuu, tokkummaa walii tiiksuu, yaada ummata ofii kabajuu, gaafii saba ofii dhageeffatanii deebisuun jechuudhaan kan nuuf ergite Faa'izaadha. Jiraattuu biyya Saudi Arabiyaa dhalootaan Walloo Kamiseerraa hedduun galatoom jennaan. Marreegaa kan dhageeffachaa jirtan kun sagantaa tamsas kallattiidha. Madda Walaabuu miidiyaa gama peejii keenyaa akkasuma gama YouTube chaanaalii keenyaatiin kan isinii darbudha. Warroonni nu hordofaa jirtan galatoomaa isiniin jenna. Sagantaan keenya akkuma itti fufetti jira. Qabxiin lammaffaan waa'ee YouTuberoota Oromoo galateeffachuu yookaan YouTuberoota Oromoo dinqisiifachuuti. Maal seetan guyyaan har'aa taatee gurguddoo ta'e akkuma beekamu dargaggeessi gameessi biyya baqaa keessa taa'eetiin ilmaan Oromootiif barnoota adda addaa kallattiilee adda addaatiin kennaa ture Obsaa Teknooti. Yeroo ijoolleen Oromoo gahumsa hedduu hin qabnee fi akkasuma soorsii information waa'ee teknooloojii gama moobaayilaan fayyadamu YouTubenis ta'e wantoota adda addaatiin namni keenya hedduminaan fayyadamnetti ilmaan Oromoodhaa kanneen biyyoota adda addaa jiran walitti fiduudhaan dargaggeessa seenaa gaarii kaa'aaf ture keessaa tokko Obsaa Teknoodha. Hadhan tana guyyaan gootee dhibamee jira. Dhibame isaa kana ilmaan Oromoo hedduu yaachise gama meeshaalee qunnamtii idil addunyaa gama Facebookaatiin yaaddoota isaanii ibsachaa turan. Eeyyengaa seenaa kaasa waan taateef dargaggeessi kun gaafa biyya baqaa jiru waa'ee Oromoo irratti nama xiichaa hojjechee fi akkasuma barnoota Obsaa app yookaan Obsaa Teknoodhaan barnoota adda addaa kan Oromummaa lalisan akkasuma teknooloojiin addunyaa kun garam deemaa jira jechuudhaan barnoota gahumsa ilmaan Oromootiifis ta'e dhala namaa kamiyyuu fayyadu nama gita gaariidhaan kennaa ture keessaa dargaggeessa dorgomaa tokko illee hin qabne kan waliin beeknuu fi kan seenaan beeku jechaadha. Har'an tanaa gara biyya abbaa isaatti galee jireenya namummaa akka nama kamiittuu jiraachuuf dargaggeessa warraaqaa jiruu fi tattaafachaa jirudha. Waadaa saba isaas dargaggeessa hin nyaatini, imaanaa goototaas dargaggeessa hin dagatini. Har'an tana haalli jireenyaas ta'e haala addaatiin miidhamee dhukkubsatee jira. Dhukkubachuu isaatiin YouTuberoonni Oromoodhaa kanneen jireenya baqattummaa keessaa galan waan addaa dalaganii ilmaan Oromootittiin gad baanii jiran. Maarrigaa nama dhugaa dalageef Oromoon dhugaa galche waan taateef nutis gama Madda Walaabuu YouTube chaanaaliitii fi akkasuma gama Madda Walaabuu miidiyaa gama peejii keenyaatiin baga gammaddan jechuun hin barbaanne galatoomas jechuun hin barbaanne dhugaaf dalaganii dhugaaf dhaabbatan. Magaalaa Finfinnee irraa imaluudhaan kiiloomeetira hedduu erga deemaniin booda jidduu Harargee Bahaatii fi Harargee Dhiyaa boordor jidduu isitti wal arganiitiin naannoo dargaggeessi Oromoo kun Obsaa itti dhibame jechaadha. Bakka boordaddee jedhamtutti dhaqanii dargaggeessa kana rakkoo isaa qoratanii maal irraa akka turee fi maal akka ta'e obboleewwan yookaan maatii isaaniirraa yaadota qoqqoodamanii akkasuma immoo haala kamiin bira dhaabbachuu qabanii ilmaan Oromoodhaa kan dabarsaa turan YouTuberoota Oromoo bebbeekamoo keessa Maaru Show sadarkaa tokkoffaarratti argama. Akkasuma kan isaan wajjin imal Yaasin Oro namni hin beekne jiru. Diraamaalee hedduu dalaguudhaan akkuma beekamu tooftaalee adda addaatiin namni keenya jireenya isaa fooyyeffachuudhaaf, poovartii mo'achuudhaaf, hiyyummaa mo'achuudhaaf kallattii adda addaatiin warroota jiruu baqaa keessatti tattaafatanii dhalattoota Oromoo kamiifuu fakkeenya ta'an keessaa tokko Yaasin Oroo fi Maaru Showdha. Galatoomaa jennaan dargaggeessa Oromoo kana akka miidiyaa Oromoo tokkootti bira dhaqaniitiin dubbisanii furmaata jiruu fi akeeka of duratti Oromoon isa gargaaruu danda'an odeeffannoo dhugaa irratti hundaa'e kallattii adda addaatiin ummata keenya gurra buusanii jiran. Nutis kanaaf irra deddeebinee galatoomaa jennaan kunis barnoota gaariidha. Yaadattan taanaan gaafa irreechaa dhiyeenya kana godhame irratti shamarree Oromoo humni poolisii biyya sanii rukutee ture. Gaaf sanitti namoonni adda addaa kallattii adda addaatiin akka gargaaranis dubbachaa turan.
akkasuma yuutuubaroonni warra habashaa keessaa gurbaan tokko qarshii 125 tilmaamamu kan ishiin beekne kan maalummaa ishiin beekne kan sabummaa tokko hin qabne yuutuubarii dalagataa nama yuutuubii dalaguudha bira dhaabbatee qarshii 125 kenneef wanti jedhamu wanti akkasii jira. kun immoo maal mul'isa sabummaa walii mul'isa namu humanity mul'isa wal bira dhaabbachuu mul'isa. kanaaf gaa yuutuubaroonni Oromoo kabajaan isinin mala keessaayyuu Maaru Shoo fi Yaasin Oro hedduun galatoomaa isinin jechuun barbaan waa'ee obsaa teeknoo ani isinin barsiisu seenaa isaa sirriitti beektan jedheen amana. keessaayyuu shamarran Oromoo biyyoota adda addaatti rakkataa turaniif sagalee ta'a nama tajaajilaa ture keessa dargaggeessa dorgomaa tokko illee hin qabnee fi ergan biyyatti galillee kallattii adda addaan keessaayyuu waan gaggaarii dalaguudhaan dargaggeessa gatii guddaa dalagaa turedha. kanaaf ilmaan Oromoodha kanneen biyyoota adda addaa keessa jirtan dargaggeessa kalee saba isaatiif sagalee ta'aa ture akkasuma immoo kallattiilee adda addaatiin barnoota isaatiin ummata isaa tajaajilaa ture har'an tana yeroo dhibametti irraa fagaatanii ilaaluun seenaa dabsuu ta'a. kanaaf ilmaan Oromoodha kanneen biyyoota adda addaa keessa jirtan akkasuma kanneen biyya abbaa keessanii jirtan akkasuma carraan godhee barnoota isaa armaan dura gannoota kurnan dura hordofaa turtan har'an tana haqa isin irraa qabu waan taateef dargaggeessa Oromoo kana cinaa akka dhaabbattan isinin jenna. qabxii kiyya sadaffaattiin isin deebisa. qabxiin kiyya sadaffaadha maarseetan Oromoon ammas tokkummaan isaa laamshee jira maaliin furmaanni kan jedhu gaafileen adda addaa ka'ee jira. Oromoon har'allee kaleessallee tokkummaan isaa hin cabne sirna hoggansaatii fi akkaataa sirni hoggansa Oromoodhaa xiqqoo isii hanqina qaba. hanqina kana immootu walitti dhufanii hayyonni Oromoodhaa kallattii adda addaatiin aangoo barbaachaaf osoo hin taane rakkoo saba keenya hubachuudhaan miidhama saba keenya hubachuudhaan kufaatii biyya keenya hubachuudhaan ummata keenya akkamitti rakkoo keessaa baafna kan jedhu imaammata akkasiitiin socho'anii guyyaa tokkollee osoo hin jenne halkanii fi guyyaa hojjechuudhaan akkuma Jawaar Muhammaditti ummata keenya hojjechuu qaban jedha. keessaayyuu sirnoota darban keessatti Jawaar Muhammad qabxiileen akka inni ittiin milkaa'uu fi saffisa qabsoo Oromoo akka dabaluuf wantoota isa go'an keessaa tokko konfidensii qabaachuudha yookaan ofitti amantamummaa qabaachuu fi halkanii fi guyyaa karoora baafateen hojjechuudhaan ittiin milkaa'ee jira. yeroo hedduu Jawaar Muhammad yoo hordoftan taate waan hojjechuu barbaadu tokko waltajjii adda addaa irratti Oromootti hima ji'a muraasaan booda yookaan waggaa muraasaan booda wanti sun kan raawwatame argina jecha. hanga har'aatti hayyonni Oromoo miidiyaalee Oromoo adda addaa irratti yaaddota kennan waggaa akkana goonan jedhan ji'a akkana akkas goonan jedhan yookaan mootu karoora isaanii viizinii isaanii ibsatan waanuma kaleessa darbee fi misteeka kalee darbee fi wal qeequu fi wal dhiibuu wal hammachuu irraa fagaachuudhaan yaaddota adda addaa yeroo kennantu mul'ata. kun immoo kufaatii guddaa fi daba seenaa walirratti dhiibuu waan taateef hayyonni Oromoodhaa Profeesaroonni doktoroonni abbootiin amantaadha ilaalcha tokkoon taatanii haayichi gameessi kaleessa ilaa fi ilaamee Jawaar Muhammad yoo dadhabame haayilaaytii isaa ilaaluudhaan waan kaleessa inni hojjetaa ture sanarra biyaan yoo xinnaatee jedhe fotokooppii gorachuudhaan sammuu keessa kaawwachuudhaan istiraakcharii qabsoo kaleessaatti akka deebitan abdiin qabna. yeroo ammaa kanatti yuunivarsiitiileen adda addaa banamee barattoonni Oromoodhaa yuunivarsiitiilee adda addaa keessa seenanii jiranii akkuma beekamu barataan tokko yeroo yuunivarsiitii seenetti ji'oota muraasaaf ji'oota 3 akkas hanga dormii isaa fudhatee hanga wal baratanitti eenyutu saba kamii eenyutu saba kana akkasuma mootu eenyutu quuqama sabaa qaba eenyutu mootu qeerroo Oromoo irratti hojjechuudhaaf bakka kana jira kan jedhu riisarchii dalagaa barattoonni yuunivarsiitii jechaadha. ji'a 3 booda eenyu akka saba isaatiif dhaabbatuu fi sagalee ummata isaatiif dhugaa Oromootiif yuunivarsiitii keessa hojjetaa jira kan jedhu riisarchii adda addaa erga gaggeessanii boodatti yeroo hedduu wantoota mul'ataa turan keessaa ji'a 3 ji'a 4 boodatti maskaramiin boodatti jechaadha. fulbaanaan boodatti ji'a 3 booda qabsoo yeroo eegalantu ture jechaadha. qabsoo yeroo mul'isan ture jechaadha. sun maal mul'isa erga wal qorataniin boodatti erga wal hubataniin boodatti eenyu Oromoodhaa eenyutu Oromoo miti Oromoo ta'e Oromoof ka hojjetu Oromoo ta'e barsiisaan Oromoo irratti hojjetu barsiisaan Oromoo gargaaru eenyu jedhanii erga riisarchii godhanii addaan baasanii booda gara qabsootti bahuudhaaf weelkaam waliin jedhan jecha. kanaaf hayyonni Oromoof of qopheessitanii kallattii adda addaatiin qeerroo biyya keessaatiif yaamichi armaan duraa keessaayyuu tooftaalee qabsoo Oromoodhaa kan sabaaf sablammii tokko miin kan gabaa lagannaa kan nyaata lagannaa akkasuma daandii cufuu wantoota akkasiisan qabsoon karaalee sanniini nu milkeessa jedheetin amana. yaaddonni adda addaas yeroo akka hiriyootaatii fi akka namoota wal beeknu walitti dubbannutti tooftaan qabsoo Jawaar Muhammad kaleessa ittiin milkeesse hayyonni Oromoo maatti fayyadamuu dhaban kan jedhu yaaddonni adda addaa ka'aa ture.
kan dhaggeeffachaa jirtan sagantaa tamsaas kallattiidha keessayyuu gama madda walaabu miidiyaa gama peejii keenyaatii fi akkasuma YouTube chaanaalii keenya torbaanitti al tokko kan isin darbu sagantaa addaati waan nu dhaggeeffattaniif galatoomaa isiniin jedha kan isin wajjin ture Anfal Mataa Roorrooti.